Dhufee seebi. Hot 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 hot. Nagaami. Kottu gaachi seegu jirani. Baga nagaa nagaa Nairobi dhufu. Hotta. Nagaa nagaa والله الحمد لله. نورد والله كجاي ميوت ما شاء الله. هنا جري hundi as jiranii hundi hundi خير. Line seenaa gaa. أنا زوجي سيابي. أنا سيابي. الحمد لله. أنا لال. ما شاء الله. Isin hundinuu gartee baga gammaddan baga gammadnee obboleessi sahibi Sheekh Amin Rabbiin nagaa fidee warra gartee sagantaa tanallee nagaan geeffatu hunda Rabbiin haa godhu. Guyyaan gammachuu akka har'aan kanaa gartee yeroo dheeraa hin argine koronaa booda Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammallee gartee har'arraa eegaltee sagantaan akkanaa tun insha Allahu ta'ala Rabbi waliin nuuf haa dhaabu. Amiin amiin. Baga Rabbiin gartee obboleessi keenya nagaa fidee amaanaan gartee sheekhan abbaan keenya dhuftaame bakka geessee fi jirti insha Allahu ta'ala ammallee gartee hanga bira jiru hundaafuu gartee ni jabeessina nagaan nuuf gala insha Allahu ta'ala Rabbiin fedhe baga gammanne gaaduu jiru yoo Rabbi fedhe sagantaa oolchituu ajaa'ibaatu guyyaa alhadaa sa'a 8 salaata zuhrii boodarraa eegalee hanga galgalaatti hanga halkanitti insha Allahu ta'ala hanga halkan sa'a 4tti itti fufa sagantaa sanarratti gartee prograama adda addaatu jira. Aanan gartee dhiiraaf kaan funyaan kaan jedhanii gartee waan kana taateef jecha sagantaa sana keessa galseenyee gartee akkana akkas jechuun kennu sagantaa oowwitu ajaa'ibaa biyyarraa gartee nu fidee jira. Insha Allahu ta'ala taasiitii fi tachiitiis walitti hidhaaneeti waan ajaa'ibaa goonee qophaafne insha Allahu ta'ala baga Rabbi nagaan si fide. Masha Allah. Masha Allah. Baga nagaan si fide. Galatooma isin hundinuu insha Allahu ta'ala hanga sagantaa sana walitti deebinutti nagaan insha Allahu ta'ala. Kofa makiinaan gamana jirti jette. Keenya ni jirti waat. Baagii funee jirra. Warri paarkingii deemtanis deemaa gaa. Warri paarkingii hin deemnes ni jira. Adeeroo paarkingii hin deeynu hotta.